أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa alhamdulillaahi, rabbiin muhaadaraa kana irratti nagaa nu godhee, fayyaa nu kenne, amantii nu kenne, asii waliin nu qabuun rabbii keenya galateeffannaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. طبتم وطاب ممشاكم isinin jenna. Isinilleen toltanii, bakki dhuftanillee bakka milkii haa taatu. وتبوأتم من الجنة مقعدا, bootaa jannata keessaa rabbi isin haa qopheessu. Sababaa gartee asit dhufuu kanaatini namni gara masjidaa ganama deeme yookaan gara boodaa deeme, rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jannata keessatti afeerraa isaa qopheessaa jedhe. Kanaafuu silaagaa walga'iin takka waggaa jirtu waan nyaatan qabdi, waan dhugan qabdi. Ta rabbiitun asitti illee dhabduu, jannata keessatti afeerra numeerti, san argadhaa isinii jenna. Amma yeroo ammaa keessatti munaasabaan haasa'uu barbaannu yeroon yeroo boqonnaa ta'e jechuu, akka qaraatii aalamatti عطلة صيفية jedhaniin, yeroo gartee sayfiidha ta keessa boqonnaa godhan jechuudha. Kanaafuu yeroo tana dargaggoo warri hoggataan barumsa irra jirtan, yeroo tana boqonnaa gootan, boqonnaa tana akka itti fayyadamtanii wanni isinii dhaabnu jechuudha. Boqonnaa tana keessatti ibriitiin irraa waan baratuun isinitti jabaate, kitaaba baratuun isinitti ulfaate, yeroo tana keessatti masjida isin dhiyoo jirutti deemtanii, galgala feetanis ganama deemtanis, masjida hundaa warri barsiisu ni jira. Yoo kana taate anuu asin jira, kagamallee ganama achuman jiraa'u. Kanaafuu akka namu waan isin dhibee barattan isinii dhaamaa jechuudha. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam maal jaa? نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Ni'imaa lama gurguddoo kataate, qananii lama gurguddoo irra hedduun namaa itti dagamaa jedhe. Nama haga xiqqaattu ni'imaa isinif fayyadamaa. Warra dagamsan rabbi isin godhin, warra itti fayyadamu rabbi isin haa godhu. Ni'imumti sun lamaan maali? الصحة والفراغ, fayyaa qabaatu. Yeroo fayyaa qabdu kana haga dhukkubsattutti ni'imaa fayyaan beektu. Irra hedduun namaan beeku, gaafa dhukkubsate ni'imaa fayyaa argaa jechuudha. Yeroo fayyaa qabu kana keessatti ibaadaa godhatee, masjidatti deemmatee, kitaaba isaa qaratee, quraana isaa qaratee ittiin fayyadamu jechuudha. Yoo yeroo tanteetaatti gaafa fayyaa qabdu qajeeltee fayyadamte, gaafa dhukkubsatte illee rabbiin itti sii guuta. Maal jee rasuuli sallallahu alaihi wasallam? إذا سافر العبد أو مرض كتب له ما كان يعمل صحيحا أو مقيما. Gabrichi gartee hoggaa dhukkubsate yookaan imalee, wanni gaafa fayyaa qabu dalagu sun isaaf barrooytii jedhe. Kanaafuu gaafa fayyaa qabdu, gaafa faraaga qabdu, hoggaa itti jajjabaatte, gaafa dhukkubsattee haalonni sitti dhufellee siif barraa jechuun sun. Kanaafuu gaa irra hedduu ni'imaa kanatti dagamu taatan moo tokko tokkotti fayyadamu san taatan isin jenna? Rabbi isin haa godhu. والفراغ, ni'imaan tokko kan namni hedduun keessatti dalagamu boqonnaadha jedhe. Yeroo boqonnaatis irra hedduun nama ni dagamaa. Beeynaami warra waa baratu kanas hoggaa barumsi isaa muddee, qormaata wanni adda addaatti dhiyaate, way osoo yeroo duraan gartee qullaa ta'uu san itti fayyadame yeroo san arga jechuudha. Ka dalagaadhattis gisee iidafonni adda addaa dhuftee isa shaakaltee, magaalaan gisee shughulii hin qabne san wada waa hunda wal qixxeeffadhe, ammoo akkana taa'ee hin oolamtu. Kanaafuu yeroo boqonnaa hafuura fudhattan tana keessatti, ka qormaana tokko isin duuba hin jirre tana keessatti, qormaata namaatu hin jirre malee ka rabbii ni jira. Boqonnaa sanatti fayyadamaadha. Ka quraana haffaztanis, ka kitaaba barattanis, abbaa kitaaba tawhiid baratu, abbaa arba'iina baratu, abbaa duruusul muhimmaa, wanni adda addaatu jira. Yeroo kanarratti fayyadamaadhati, yeroon kun bilaashitti akka isin hin dabarre isinii dhaama jechuudha. Namuu gartee fuuldura rabbii keenyaa dhufne, rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa tokko tokkotti nu dubbisa jechuudha. ما من أحد إلا سيكلمه ربه, rabbiin isaa gartee isa dubbisuu malee hin taane. ليس بينه وبين الله ترجمان, ka isaaf rabbi jidduu nam tokko ka samaa baluu hin jirre yookaan ka dubbii dabarsuuf, sumaa fi rabbiitti walitti haasa'aa jechuudha. وينظر أيمن منه bitaa isaa numa laala, mirga isaa. فلا يرى إلا ما قدم, waan dabarse malee wanni biraa jiru. Bitaan ilaala, waan dabarse malee waan jiru. Fuuldura ilaala, ibidda malee waan jiran. لا تزال قدما عبد حتى يسأل عن أربع, miilli gabrichaa guyyaa qiyaamaa hin fuudhamtu haga waa afur irraa gaafatamtutti. Tokkoffaa waan san keessaa ammaan tana عن عمره فيما أفناه, umrii tantee maalitti fixxee eega si gaafatanitti isin dhiisu jechuu. Rabbiin gaafa umrii tantee qamootti fixeette, daansitti fixeette, boqonnatti fixeette fakkaatti hin fakkaattu. Kanaafuu umrii tantee bakka itti fixxu ilaalladhu. Abbaan qabeenya qabduus qabeenya kan kee eessatti fixxee sirraan oolamtu, eessarraa waliin qabdee eessatti kennatteenis keessatti immas umrii dargaggummaa tanas عن عمره فيما أفناه, maal keessatti fixxee irraa gaafatamta jechuudha. Ilmi namaa umrii isaarraa bakkiin bareedduun, bakkeen ilmi namaa itti waa mul'isu, baratus hojjetus, bakkeen inni itti waa mul'isu umrii dargaggummaati. Umrii dargaggummaa duratti gaafa duraa ijoolleedha, bakka hongee. Gaafa booda gurguddoodha yoo akkam ta'e ijoollee irratti hirkate. Dalagaa walumayyuu takka takkaan keessaa bahee akka gaafa duraa ijoollee guddisanitti amma ijoollee irratti itti deebi'ee ijoolleen isa toorte jechuudha. Yeroo silaa ammaan tana ati akka gaariitti yeroo qabdu sana keessatti ka ilmaan yoo huruu kaate hurtu, naggaddu naggada baaftu, barattu barumsa baaftu sanatti jimaa boqoo guuttee ciqilfattee ciiftee, eenyuttu yeroo tana dalagaa? Ka biraatu biyya biraatti dhufee dalagaayee biyya tana dhuftee gochuu asitti dalagatu maal agarsiifte? Dadhabina biyya tanaa agarsiifte. Sobitti nama dalagu taate, nama fayyaa qabu taate, hojjetu taate, ka biraa maa hojjeta? Warri biyyaa dadhabee jechuudha. Kanaafuu umrii dargaggummaa tana itti fayyadamuu qabdanii, barumsanis taatu, hojiidhanis taatu, yeroo tana bilaashii fixxanii, dargaggummaa teessan ciiftanii fixxanii, namarratti hirkattanii fixxanii, yeroo silaa namni isirratti hirkatu san keessatti booda gartee gaafa silaa namarratti hirkattan san akkam ta'uu teessan? Arabni akka jee, namni ijoollummaa keessatti wanni dalaguuf isee manguddoomee waan san irratti raa godhuufi. Amma gaa yeroo keessa jirtan tana bara'aan waan deemuuf bilaashitti fixinaadha. Yeroon teessan yeroo tanaa, yeroon umriin dabarteen deebitu, barumsanis hojiinis itti fayyadamaadha. Mataa keessan gartee akka Afrikaa hojii dhaabetti hojii irraan dhaabinaadha. Mataan wanni uumameef nyaata fi miti, nyaata kan nyaatu garaadha. Mataa wama yaadee waa baratuudhafi. Mataa yoo cufee cufamee ta'e manuma gartee naggadaa abbaan cufeechi haa jecha holqeen balleessite. Mataa hanka itti baradhu, itti hojjedhu, itti fakkarii, itti xiinxalii. Quraana Rabbiin hogga dubbatu لقوم يتفكرون, ummata waa xiinxalaniif ija. لقوم يذكرون, ummata waa ittiin gorfamaniif ija. لقوم يعلمون, ummata waa beekuuf ija. لقوم يفهمون, ummata waa maa faamuuf. لعلهم يتذكرون, akka ittiin gorfamaniif ija. Kanaafuu xiinxaluunis sumarratti, ittiin gorfamuunis sumarratti, faamuunis sumarratti. Ba'aa meeqas eeggataa ati gaddi ciqilfattee hoggaa teessee hoo akkam ta'uu teessa namarratti hirkattee yeroo silaa namni sirratti hirkattutti? Kanaafuu ba'aan hundi dargaggooti. Dargaggoon ofiitti hin taa'inaadha. Akkana jennaan ganguddoon isin rafinaadha. Haga dandeettii teessanii tattaafadhaadha isinin jedha. Kanaafuu yeroon teessan ammaati, dargaggoo akka jajjabaattanii diin ka dhaabbatee ka diin Nabi Muhammadis mul'isee dargaggoodha yeroo hundanii jedhanii. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى jee Rabbi shababa dubbatee dargaggoota Rabbitti amanan jeeni. Kanaafuu gaa warri amantii Nabi Muhammadii wajji gargaaree gadhaabes ansaara irraa ta'e, muhaajira irraa ta'e, dargaggoota. Isin warra har'aan tanaa abdiin biyya tanaa isin irra jiru gara amantiitiin. Shayxaanilleen abduma teessan qaba, sheekotilleen abduma teessan qabdi, karra jabaatee irraa isin fudhata. Akkasuma dhalalleen isinuma qabdi. Warri munkara fedhus osoo dargaggoon tun dhufee daasa nu dhaabee nu mijjeesse numa jaa. Warri amantiitis osoo ijoolleen tun ganda keessa haatee nama waliin nu qabdee nu mijjeessite nuti silaatti himna jee hundi isinuma abdata. Kamiif argamtanii sad isintu laallata. Maal jee Rasuulli صلى الله عليه وسلم? Cufti namaatu بايع نفسه, lubbuu isaa gurguraadha. فمعتقها أو موبقها. Takkaanii bilisoomsaa, takkaanii halaakaa. Warri egaa dargaggummaa isaanii amantiidhaaf kennanii, amantiif bitamanii, qabeenya isaaniitiif umrii isaa kana fixanis lubbuu ofii bilisoomsa. Warri shayxaanni bitee haala jiruu jala kutanii shayxaana fi wanni adda addaa itti taphates of halaakee. Kanaafuu wanni akka waliigalatti isinii dhaabnu, amma keessattuu boqonnaa tanatti fayyadamaadha. Boodallee waa'ee amantii teessanii baratu hin dhiisina. Akka ishee amin baanu injineera qulwallaan ta'inaa jedhe. Hara barumsaatiin injineera ta'ee hara diiniitiin qulwallaa bichaa haa beeku jechuudha. Alhamdulillah, zamanni jijjiiramallee ni qaba. Bakka barbaadullee ga'uu danda'u. Har'a ijoollee warri barumsa ammayyaatis qabu, ka quraana haffase, ka diin ummataan dhaabbatu, ka karaa hundattuu beeku ni jira. Warra gartee gaa lafaa ka'ees warra san laallatu Rabbi nu haa godhu. Warra karaa hundaan hir'ina hin qabne Rabbi nu haa godhu. Rogga barumsa seenes tokkoffaa ta'u, hoggaa masjiida seenes tokkoffaa ta'u, hoggaa hifzii seenes tokkoffaa ta'u, amantii gargaaruttis tokkoffaa ta'u, warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Himma uluwwii godhachuun gaariidha. Rasuulli maal jedhe sallallahu alaihi wasallam? Hoggaa gartee Rabbi kadhattan fas'aluul firdawsa jedhe. Hoggaa jannata kadhattan firdawsii kadhaadha. Firdawsiin karra oliitii mire. Karra olii san kadha, uluwwii himmaa agarsiisa jechuudha. Gaaf tokko Rasuulli sallallahu alaihi wasallam namni gartee gosa lama kennate karaa Rabbii keessatti hulaa jannatarraa yaamamaa jedhe. Namni gartee salaata sunnaa heddummeessus du'ee min baabi salaa, hulaa salaatarraa. Namni sadaqaa sunnaa heddummeessus du'iya min baabi sadaqaa. Namni sadaqaa soomanaa heddummeessus du'iya min baabi rayyaan. Je'e akkasitti jennaan Abii Bakri je'een. Silaa namni takka irraa yaamee waa rakkoon qabu. Yaa ergaa Rabbii, namni hulaa hundarraa yaamamu jiraayii jeen. Eeni jiraa jeen, fa'arjuu an takuuna minhum, atuu jara sanirraa ta'uu dhabdu jeen. Eh? Allahu akbar. Dargaggoon keenya hulaa hundarraa yaamamuu qabu re. Eh? Soomanaanis ajaa'iba ta'e, salaatnis ajaa'iba ta'e, sadaqaanis ajaa'iba ta'e, hulaa hundarraa yaamamuu qaba. Wa arjuu an takuuna minhum, atuu jara san ta'uu dhabdu jeen Abi Bakr. Gaaf tokko ergaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam du'aa godhe, har'a eenyu soomana qaba? Abi Bakri, ana. Eenyu mariidee gaafate? Ana. Eenyutu janaazaa jala deeme? Ana. Haalli kun nam tokko keessatti jannatan walitti hin qabamu illaa adkhalahu Allahu aljanna, Rabbi jannata sana qumaleedha jedhe. Abii Bakri na gaafayya Abii Bakri seete akkanumatti Abii Bakri hin taane, dalageeti Abii Bakri ta'e. Hulaa hundarraa yaamameeti hara hundaan jabaatee lubbuu isaatis ergaa Rabbii wajjiin kennee haga jawween isa nyaattutti, qabeenya isaatis kennee haga ilmoo isallee kennee, waan qabu hunda diinitti kennee, akkasitti gartee diin kana bakka hundaan yaamamee diin fudhate malee akkanumatti taa'ee rasuuluma qofa jala zaatan deemee fudhanne jechuudha. Kanaafuu gaa warra lubbuu fiitinis qabeenya fiitinis karaa Rabbii keessatti jajjabaate Rabbiin haa godhu. Duruu warra akiruma tanaa dhugoomsa Rabbiin haa godhu. Mee hagam takka akiraa tana dhugoomsitan? Duniyaadha moo akiraa irra dhugoomsitan? Fooqii takka akka gaariitti bareedduu Finfinnee karaa guddaa gubbatti ayya kaarii meetira 200,000 3tti siif kenna jedhanii asitti siif farramuu irra dhugoomsitamu. Rabbiin firdawsii sii kennuu irra dhugoomsita dhugaa Rabbiin. Eetama duniyaa tana irra dhugoomsaa mire ta akhiraadhaa kana daran ta'uu ta'a, kana daran dhugoomsuu qabna. Kana inni argattu otoo siifuu kennanii irraa du'uu kan kettu mala sanirraa isin duutu. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Rabbii samiitii fi dachiitiin kakadhe, wanni akhiraa kun haqa akkuma waan isin haasofitanitti jedhe. Akkuma nuti boru kanaatti waan kanaatti waan kanaatti jennee waan dhugaa dubbannu keessatti wanni tun dhugaadhati, ta akhiraadhaa kana daran dhugaadha. Warri gartee jannataa jannatatti oofame jee hogga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dubbatu san dhuguma akkasumatti jannatatti achi yaa'anii jechuudha. Warri jahannamis jannatatti oofame hogga jiru sanis dhuguma akkasumatti kun jahannamitti deemaa jechuudha. Ganaa kaafamtee fuuldura Rabbii teessee hojii sana khayrii taatus gaafatamtee, sharris taatu gaafatamtee, san booda namuu warri jahannamis jahannamitti, warri jannatatis jannatatti dhugoomsitee akkatti yoo yawmal aakhir kanatti amante ibaadaa dalaguun salphuma sirra ta'a. Gaafa immoo guyyaa akhiraa kanatti namni fakkeenyuma akka namni nama jala deddeemte akiraan xiqqoo sitti ulfaattee jiru. Maal jee Rabbi salaata dubbateeti? Wa innahaa lakabiiratun illaa ala alkhaashi'iin. Salaanni tun ni ulfaattii warra Rabbi sodaatu irratti maleedha jedhe. Kanaafuu gaa warra baratuunis irratti laaftu, akkasuma salaatuun irratti laaftu, sadaqatuun irra laaftu, masjida itti deemuun irra laaftu Rabbi nu haa godhu. ومن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Nama Rabbiin kheyrii isaa fedhe, yashrah sadrahu lil islaam, amantuma tana qeebaluudhaaf qoma isaa banaa. Hoggaa akkatti jam'aa, jum'aa, masjiida, salaata, qara'a jedhan kana laal gammadeetuma akka ta'u dhaba jechuudha. Waman yurid an yudilla, ka Rabbii immoo jallisuu fedhe, yaj'al sadrahu dayyiqan haraja, qomuma isaattu rakkataa. Siboo qara'aa jedhani gisuma tamiin qara'a durubar qalbiin as dhaabbatte. Jam'aa jedhanii gizeen galgala ganama akkan ol deemaa oole yeroo tamiin dalagadha duru qomti isaa irraa rakkatte. Ka'annama yassa'adu fi samaa, akka samii ol kori jedhaniin kanarraa waan danda'u jedheetuma gaara horuu waan danda'u jedheetuma irraa dhaabbataa jechuudha. Muka kan Rabbi kheyrii si fedhe wanni kheyrii tun sumatti laafuudhaan beeyta, gaafa asii kheyriin fedhan ammoo sumatti jabaatuudhaan beeyta. Warra kheyrii laaftuuf Rabbi naa godhu. Warra kheyrii Rabbi laaftuuf Rabbi naa godhu. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Ee Rasuulli gaaf tokko sallallahu alaihi wasallam da'awaa godhe qabrii biratti da'awaa gogodhu, cufti keessanuu hin taane yoo bootan isaa barrooyte malee jannataa fi azaabarraayii jedhe. Tokko lafaa ka'e Rasuulli bira. Falima ya'malu al-aamiluun jeen gaafuma isin dhiyeessitanii bira. Eefa kun jannata azaabni ka dabru taate warri hojjetu maal hojjeta hafirraa dhiifnu re wanni dabarteenna. I'maluu, dalagaa hin dhiisinaa. Fakullun muyassarun limaa khuliqa lah, nama hundaa'u wama Rabbiin isa uume san isaa laaffisaa jedhe. Thumma qara'a qawlahu ta'ala, wa ammaa man a'xaa wattaqaa wa saddaqa bil husnaa fasanuyassiruhu lil yusraa wa ammaa man bakhila wastaghnaa wa kazzaba bil husnaa fasanuyassiruhu lil usraa. Nama gartee amanee Rabbi sodaate jannata dhugoomse Rabbiin karuma kheyrii kana isaa laaffisa. Nama immoo qabeenya isaatiin lubbuu ofiillee doynoomee aakhiraa kijibsiise karuma hamtuu santu isaa laafa jechuudha. Kanaaf warra amanee toltuun laaftuuf Rabbi isin haa godhu. Isin irratti dheeresse fakkaadha. Kanaafuu wa ilaa liqaa'in aadama. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.